kan qabsoo inni gartee kursii ta'e eeguufi miti kan qabsoo inni gartee kabajaa biyyaa eeguufi daangaa biyyaa kabachiisuufi daangaa oromiyaa eeguufi gartee kabaja oromoo eeguufi osoon gartee durriyyeen barandarra dhalatte abbaa gadaa gachiibsitee rashantu osoon gartee paartii mormituu keessaa hayyoonni beekaman sigale akka batti urgee isaa hundi harkii duduubarra hidhamee rashanamu osoon artistiin beekamaan gartee jijjiirama kana bu'uura ta'e araat kiiloofsii to'aane jeenu waa'ee humna nu godhee onnee nu godhee gaafa nuti onnee hin qabne san asiin nu gahee gartee finfinnee keessa jiraan ajjeefame jiraan manaa bahee reefi mana deebu sigale osoon gartee abukaattoon hayyoonni ka abdu jabbaar faan akka gartee kaabineen sirna mootummaa kana tarkaanfate takka maammaffaan taharargetti waraabeysi nyaachifame osoon gartee caasaan keenyaahu ummanni keenyaahu kabajaan harkatin gartee kursiin nuti si jala qabnu hin jirtu nagaya buusi warri jeen sigale gatii isaan harkitanii jirtanii kana keessa baanee caccabsineeti namichi kun ni kijibaa faarsee bulaan haarayni kun dubbiin hin galleefi mufattoota warra jaawari mufate kana waan isaan irra waliin mufatan isaantu wajjii qabsaa'u ture ani hin beeku sigale mufattoonni oggii keessa dhageenyu jaawari silkii jalaa kaasuu didee jedhan akkamin namni jaawari silkii na jalaa kaasuu didee dila kana ummata oromoo kijiba rabbisu faarsee bulootonni haarayni kun silkuma jaawar anamma abbaan fedhe silkii na jalaa kaasee dhiise ankanii qabsaa'u sabaqiyyaa ankanii wajji deemu sabaqiyya ankanii milkeessuu deemu kaayyoo jaawartanii milkeessuun qabu kaayyoon taayyeetanii milkeessuun qabdu tamarroo dirribaa hayyoota oromoo kaniin faarsu jiru kana kaniin milkeessu takka hin qaban gooliin tiyya hayyoota kana onneetti godhee duuba dhaabbadhee kaayyoo oromoo takararraa jallatte san milkeessuudha abbaan fedhe silkina jala kaase abbaan fedhe dhiise sun dhimma sheekkaa butaatii miti jechuudha ummatuma kiyyaa qabsoo inaan gayaadha sheeyxaanni gabbu'ee yoo oromoo qabsaa'e anna wajjiin saahibaa jechuudha zaaset jaawariitu silkii nu jalaa kaasuu didee beekamtii nuu kennuu didee nu galatoonfachuu didee ji'eeti namni gartee osoo beekuu mooraa qabsoo oromoo warra laamsheessu jiru kan ammallee dabaree dhaaphaa jennaan jechuudha kana hunda gabbaaneeti gartee saaxillee jechuudha alhamdulillah rabbil alamin itti milkooynee jirra ummata kee rabbii fi ummata keenyaaf galannee haa ga'u ummanni keenyallee nu dhageeffatee waan sirna sanirraa barannellee dhufnee ummata keenyatti himne kun sirna oromootii miti kun sirna gartee oromoon gartee itti milkooytuu miti itti kasaartu jenne oromoodhaaf dursine himne jechuudha wanni sun deemtee dhufte federaalizimii wanni jaamu hundi diigamuuf deemti jechuudha oromiyaa wanni jaamu seenaa taatee hafti jechuudha shimallis amma aangoo isaatiif aangoo qaallicha kana jala qabuudhaaf akka nama fixu jiru booyyeen kun booda pirezidaantummaa tana dhabuuf deema jechuudha pirezidaantii naannoo wanni jaamu diigamuuf deemti jechuudha ani isiniifin hima namoonni gariin amma ibsoo bujjira yoo oromoon hayyamtillee federaalizimii tana diigamuu naannoon diigamuu dabuubni hayyamtii afaarni hayyamtii soomaleeni hayyamtii hijaaniiti gartee ummanni keenya ibsoo bujjira oromiyaan tun mooyyeedha boleeyyan kiyya bakkitti waa tuumamu hundi asi qaallichimmaa oromiyuma diigee jara kaan itti dhiisuu danda'a wanni inni diiguu dhufe duraanuu oromoo wanni inni balleessuu dhufe oromoo wanni inni gartee akka dadhabaa ta'u akka waliin qabanne akka gartee tokko ta'anii sochoon gaafa inni du'ellee akka oromoo walitti hin araaramne tolchu jira sigale amma laalime gosaan nama wal fixu naannoon nama wal fixu maaliin nama wal qoodu gariin harargeefiin falmajee dhaabbata gariin arsiifiin falmajee dhaabbata
gariin wallaggaafin falma jee dhaabbata gariin walloofin falmaa hojii dhaabbata oromoo ganda deebisee kuta gandarraa gosa gaddachaasee gosarraa balbala gaddachaasee sigale oromoo gartee michuu baay'een qabaalii xabiiftuutirraa walloof gidaamii maal jettee walliftee gartee oromiyaa tana walitti hiitee ziggootee biyya alaabaa qabdu biyya aadaa qabdu biyya seenaa qabdu biyya afaan qabdu uummatte caccabsuudha jechuudha hayyoon isaa caccabsuudha jechuudha namichi kun jiraataan rabbuuma malee ni du'a lubbuu isini qabaa ni du'a oromoo wanni yaadaan jirti takka arrallee viidiyoo tiyyatan oluma kaayyadaan isiniin jaa ol kaa'adha arra ilma keenya achi jiraa siin jaa ilma keenya achi jiraa jedhaniiti oromiyaa akka caccabsu hayyamu jiranii jechuudha ilma keenya achi jiraa jedhanii federaalizimiin akka caccabtu hayyamu jiranii jechuudha okay ilmi kee kuyyoo lubbuu qabaa gachiisee du'e katti dabru itti aanaan isaa amaara hoggisa haaree akkaatee qabsoo itaa hidhatte yoo arra qabsaa'uu baatte yoo arra waan kana dura dhaabbachuu baatte yoo arran ta'u jechuu baatte sirni nurra fe'amuu deemu kun hin ta'u jettee yoo arra federaalizimiin tun akkan diigamne godhuu baatte qaallichi kun takkaa du'uu malchiisa takkaa ari'amuu malchiisa takkaa gartee namni jiraataan rabbi qofaan siin jee ilmi namaa ni du'a naafiyaatillee ni du'u sigale okay gaafa inni aangorraa bu'ee takkaa inni du'e seera inni diriirse kana lafa qabatee jira seerri mililikfaan diriirsan mililikfaan du'anii beeku Haile Sillaaseen du'ee beeku Daarguunfaan baqatanii beeku sigale kunis numa du'a kunis takkaa numa baqata okay gaafa sana wanni mililikfaan tarreessan ilaa ammaa qiyaamaan ukaa'utti hin jirtu sirna gartee fiudala sirna maarree impaayira jennee kan arrarraa iyyuu jirru kun osoo gaafa sabbootiin teenya mormite arra nu iyyisiisa osoo gaafa sabbootiin teenya lafa gadhaabuu dhoorkite arra nu iyyisiisa sigale hin jiru nunni iyyisiisu jechuudha nunni iyyisiisuu jechuudha arra wanni abiyyi gadhaabu jiru tun borus gatiisa kafalchiisuu ta'is ani sumattiin hima sigale arra ilma oromoo biyya bulchuu jira maarree oromoo wanni inni godhu jiru tun oromoof ni taatii wanni ati laaftu oromiyaan diigamte oromoof ni ta'e oromoo ni fayyaddi oromoon gosaan wal qoodde oromoo ni fayyaddi oromoo wallagga hararge maali jettee wal qoodde oromoo ni fayyaddi fuuldura oromoo arra laaluun qabdu jenereeshina laaluu qabda jechuudha wani namichi kun godhu jiru oromoo ni fayyaddi jettee laaluu qabda inni waa takka waan saba kana irra kaayyatin qabu siin jeera oromoon osoo arra dachiin gaccitteeni haguma kursiin isaa sun bichaa nafteefi isaaf gammachu isaaf ilili dhugaan siiman warri arra namicha kana deeggaru jirtan warri arra namicha kana wajji gartee oromiyaa abbootiin teenya gartee waggaa meeqa gatii itti kafalte akka diigamtu hayyamaa jirtan akka gartee sirni qeenxeedhaa sirni nam tokko nugusa ta'uudha lafa qabatu sigale hayyamaa jirtan boru seenaan isin gaafata seenaan goobana daacee gaafate isinis numa gaafata sigale waan mililikiin milkaa'uu dadhabe waan nama afaan amaaraa dubbatu milkaa'uu dadhabeetu nama afaan oromoo dubbatu milkaa'uu jira jechuudha sigale tana oromoon keessaa fi alaan baatee dura dhaabbachuu qabdi keessaa fi alaan baatee dura dhaabbachuu qabdi biyya sirniin jirre biyya namnummaan tokko amma federaalizimii yoo diigame oromoon hedduudha oromoon miidhuu maarre adeero heddumminni faayidaa maal qaba namni soomalee tokko yoo dhufee beeta mangistii san qabate bar waan namni soomalee sun gabbaaseen dirqama dillu kun bulaa qaba
Qaallichi shayitaanni dhiiga Oromoo dhugu kun yoo kute kanuma dhufee diriirfataa bara. Sigale. Kanuma dhufee diriirfataa bara. Yaa Oromoo dammaqi. Yaa lammiitoo dammaqi. Abbaa maarree Oromoo jira. Oromoo miitirkishoo jira. Miiliyoo meeyoon beeyne nama kana wanni namicha kun godhuu deemu. Pirezidaanshalitti hoggii biyya jijjiire. Naannoo hoggii diige. Atii gartee afaan Oromoo afaan federaalaa naa godhi jee afaan banu jiru kun. Booda Oromiyaanuun jirtu maal irratti afaan Oromoo afaan federaalaa sii godha. Meenaa himime. Sigale. So kana hunda isinii saaxileeti kun hundi gurra keessa jira jechuudha. Nama tokko ozoon itti himtu yoo hallayyakkute sin aarsu jechuudha. Nuti ozoon isinitti iyyuu viidiyoon teenyatuun seenaaf YouTube irra barabaraan teessii jechuudha. Yoo warri Facebook illee naqe YouTube irra barabaraan teessi. Ilmoo teenyaa hundi play godhattee dhageeffatte. Idaan abbootiin teenya iyyuu turte. Idaan warri nu duraa buufuu ture. Ja'anii dhageeffatanii jechuudha. Warri dhimmi Itoophiyaa laalu sun. So namichi biyyattii diigee caccabsu jira. Amma gartee sirna haarayaan dargaggoota qeeroo Oromoo jedhaniiti gartee warrootan biyya alaatii fi Waashingtan DC kana ijaaramee gartee Oromoo diiguudhaan caasaa gartee Girmaa Xurunee dur lafatti haaraatti gad deebisanii diriirsuu deemanii jechuudha. Isinii katabeetiin jiraan jala gasseenaa laala. Oromoo yoo dafee if dhaqqabee hayyoota isaa dhageeffatee woboo isaa deeggaratee dafee akka sirni kun xumura argatu sigale godhuu baate ifiif xumura argataa. Oromummaa waan jaan Abiyyi sirriitti awwaalu jira. Sabboonummaa waan jaan Abiyyi afaan kee dubbachaa huccuu gaabii abbaa gadaa uffachaa sirriitti si awwaalu jira. Bardiinni kun gartee Oromummaa irraa dheeyiseeti Oromoos dheeyisee Oromummaa lagatee akka diina Oromoo ta'e akka gartee Oromoodhaaf gaarii yaanne toltuu yaanne sitti argisiiseeti akka ati mirga kee falmattu si qopheessee bar jarri sun jara galataati bar kun afaan kee dubbachaa aadaa ta'e haasawaa isiniin na guddifate jecha isin irratti nyaadhee kana ta'e jecha gaabii ta'e uffachaa abbaa gadaa siira shanaa jira bar abbaa gadaa siira shanaa jira hayyuu si dhabamsiisaa jira hayyuu keessaa yoo guurte walaa hoolaa akkanumatti buujee yaa kun bu'aa maal qaba mee bu'aa maal qaba Hacaaluun tokkichi du'e hangam takka kana numi Oromoo miidhelaalin mee eenyuun lallabuu jira Oromoodhaaf marti mazmuuriidhaa galaanoo jetteeti galaanni balaa isii haa fuudhu iyyuu jirtimi hijiba uummata Oromootti iyyuu jirtimi sigale namni tokko hayyuun tokko battee urgee isaa dubbii dhoorkanii yajjeesuun sun hagam takka sagalee Oromoo cal godhe milaal taayee dandaa fuudhanii mana hidhaa kaanii afaan qabsiisuun sun hangam takka sagalee Oromoo cal godhe ilaalime bar Oromoon balloon numa jirti jaruma san fuudhan malee so saba tokko giijjeesuu deemtu sigale saba tokko giijjeesuu deemtu anamzaa Booranaan beeku ergama isaan beeku warri keessa beeku giiman ergamaatti kennameeti PP ergee jechaa jiranii irraa ifeegaa jala yaa silaawu isin hangaallayyaa seentanii naman beeytan so mee hagam takka Oromoon gartee rakkoo keessa jara san dhabuun jara onnatu san dhabuun hagam takka Oromoo miidhee hagam takka qabsoo Oromoof duuba deebisee dhaabbadhaa xiinxalaa saba koo dhaabbadhaatii ilaaf ilaameen xiinxalaa arra aabaa bakka meeqa baasa PP'n afaan jijjiirrattee daawwit ibsaa sii faarsiti marroo dirribaa arrabsa bar waan ajaa'ibaa harkuteen bar waan ajaa'ibaa dhaga'uu jirra
بروانا جايبة جنادو فوتاب آباو چلات هيتي الابا آباو افدوبة خاي مرو دربا سيارب سلوفي مي آباو مالين آباو تاتي آباو مبر ونتي آباو تاتي وبو داني بر آباو وبو قبني بو أمال قبتي آباو مبر چبسيتي بيسيتي دانگا أروميا بر أكير رخافتي أرومو وركت ديبي سوداني ملي آباو غرتي آباو قللي تيسي إثيوبيا دا ديسو آباو دا رب سودان مينايم إثيوبيا دا ديسون بيتين سري دا يس إيغوهم نقودن نبود سيال إيغوهم نقودن نبود إيغا غرتي أوروميا تي كنترول غوتي بود أكاميتين إثيوبيا وجبولا يتي إثيوبيا تفوسيفة جودن ديس من مش غيرلا سيال